Kutaa bulchiinsa magaalaa Araadaatti qormaanni kutaa 8ffaa bara kanaa kennamuu eegaleera. Obbo Haayiluu Lammii maanguddoo waggaa 76 magaalaa Finfinnee jiraatanidha. Maanguddoon kun fedhii fi hawwii barachuuf qabaniin mana barumsaa Minilik sadarkaa tokkoffaatti qormaata kutaa 8ffaa yoo fudhatan agarree dubbisne. Isaanis dhaloota ammaaf fakkeenya ta'uuf caarraa argataniin baratanii qabxii gaarii fiduuf qormaaticha fudhachaa akka jiran nutti himaniiru. Dhaloonni keenya 76 amma torbeessoo qabachuu jenna. 6 ergasan immoo urmii tanarratti immoo ijoollee tamaarsifnee waa gundoo geenne ammaan immoo nullee huqatii tana namallee taatu sadillee taatu hin arganna jenneeti itti qorannee kunoo kifilii 8 geenne hin naannechina ammallee immoo ijoollee tana akka haftu jennee tarattiillee akka taatu muumbellee akka taatu ijoolleen immoo xixiqqooleen ijoolletti akka jabaattee waan keenya kana qabattee haa tamaartuuf. Yeroo ijoollummaa isaanii caarraa argataniin barachuu kan hin dandeenyee fi amma ijoollee isaanii hunda barsiisanii ofiifis barachaa kan jiran ta'uu Obbo Haayiluu Lammii ni dubbatu. Gizee ijoollummaa tuffanneeti erguma Addis Ababaa waggaa 19 nan gale erguma sanii timirtii kifilii takkitti irraa jammare ijoolletii muluu waan qabu tamaarsisee jira. Ergan katamaa kana gale waan biraa dalagadhee nyaadhu tamaaree kanan gabee qabrii dhaga jedhee barbaada hoodha. Itti gaafatamaan waajjira barnootaa kutaa magaalaa Araadaa Obbo Habtaamuu Darrasaa akka kutaa magaalichaatti buufataalee 46 keessatti qormaanni kutaa 8ffaa rakkoo tokko malee kennamaa jiraachuu ibsuun milkaa'ina hojii kanaaf qophiileen barbaachisu hundi xumuramee ittiin hojjetamaa jira jedhan. Guyyaa har'aa kana manneen barnootaa mootummaa fi dhuunfaa 46 akka kutaa magaalaa keenyaatti jiran qormaata kutaa 8ffaa ni kennu. Sirna barnootaa afaan Oromoo fi afaan Amaariffaan waan barsiisnuuf barattoonni afaan lachuunuu baratan. Bara kana afaan Oromoon kan baratan qofti 4,078 qormaata kutaa 8ffaa ni fudhatu. Milkaa'ina hojii kanaaf qaamolee dhimmi ilaallatu hundi orienteeshinii fudhataniiru. Maatii barsiisaa fi caasaan barnootaa akkasumas caasaan nageenyaa sadarkaan jiru hubannoo argataniiru. Qormaatichas karaa nagaa fi tasgabbii qabuun kennuu eegalleerra. Haga xumuraattis kennuuf wanti nu rakkisu homaatu hin jiru. Barataa Iyyoob Taakkalaa fi barattuu Ribqaa Mallasaa kutaa magaalaa Addis Katamaa mana barumsaa Safara Salaam sadarkaa tokkoffaatti haalli qormaataa gaarii ta'uu fi isaanis naamusa qormaataa kabajuun qoramaa jiraachuu dubbataniiru. Haalli qormaataa qophii gahaa waan taasisneef baay'ee gaariidha. Qabxii gaarii fiduuf kitaabotaa fi qormaatilee bira darbee dubbisaa waan turreef qormaanni kun ana natti ulfaate jedhee hin yaadu. Qormaata gaafa seennus moobaayilas ta'ee meeshaalee elektirooniksii kamuu qabnee hin seennu. Kun immoo wal irraa garagalchuu waan hambisuuf baay'ee gaariidhan jedha. Kan amma qoramaa jirru qormaata kutaa 8ffaati. Baay'ee sin ulfaatu. Durumarraa qophii gahaa gochaa turreerra. Akkaataa naamusa qormaataa eegeen qoramaa jirra. Qabxii gaariis nan fida jedheen yaada. Daayirektarri mana barumsaa Safara Salaam sadarkaa tokkoffaa barsiisaa Mulaaleen Birraatu milkaa'ina qormaataa kutaa 8ffaa kanaaf haaldureewwan barbaachisan hundi xumuramee gara hojiitti galamuu ibsaniiru. ከቅድመ ዝግጅት ስራዎችን አጠናቀናል። ዱርስኔ ቆጲ በርባችሱ ሁንዳ xumurreeti qormaata kana kennuu kan eegalle buufata qormaata keenya kanattis manneen barnoota 4 barattoota isaanii qoraa jiru. Kana keessaa 3 manneen barnoota mootummaa yoo ta'an tokko immoo kan dhuunfaati. Kutaalee qormaataa 12 qopheessineerra. Haalli jiru gaariidha. Namuusaan wal qabatee rakkoon nu mudate hin jiru. Magaalaa Finfinneetti bara kana barattoonni 75,000 fi 100 qormaata kutaa 8ffaa buufataalee 182 keessatti fudhachaa kan jiran ta'uu ragaan biiroo barnootaa magaalichaa irraa arganne ni mul'isa.